Okay. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wa usalli wa usallimu alaa kaatamil anbiyaa'i wal mursaliin. سيدنا ونبينا محمد أفضل الصلاة وأزكى التسليم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحييكم بتحية لغة أورومو. Jirtu, nagahaami, fayyaadha, aafiyaan baga jiraattanii. Waan xiqqoo xiqqoo isinii hallaluu dhufe irriba dhiise. Suuta hallalaa. Awwalan, Rabbii Islaama nu godhe, alhamdulillahi rabbil aalamiin. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Qananii Rabbiin nutti oole osoo laakkoyne, wallaahi wannaa godhuu hin dandeenyu, fixuu hin dandeenyu. فنعم المولى ونعم النصير. Zamana kana waa hedduutu deema. Waa hedduun deemu kun kursii jala dalagama, تحت الطاولة jedhama, kun فوق الطاولة jedhama. Kun kursii jalatti dalagama, kun kursii gubbatti dalagama. Dalagaan addunyaa akkanatti deemti. Namni ammoo waan kursii jalatti dalagamu hin beeyne, waan kursii gubbaa iyyuun hin barbaachisu. ماذا يجري فوق الطاولة وماذا يجري تحت الطاولة kana beekuu qaba. لماذا addunyaan wayita wal keettu, eega dubbii xumurtee jettee, gaazexanyoota ofirraa dhooggitee تحت غرفة مغلقة maa jetti? Waan isiin achitti wal mari'attu Rabbi malee namni tokko hin beeku jechuudha. Siyaasaa jechuun, diin jechuun siyaasaa jechuudha. Diin jechuun siyaasaa jechuudha. Qur'aana jechuun siyaasaa jechuudha. Hadiisa jechuun siyaasa jechuudha. Yoo kun hin fahamin, dubbachuunus irratti haraama shari'aa Islaama irratti. لأنها siyaasaa dhugaati. Akkaataa business itti oomishtu, akkaataa itti addunyaa bulchitu, akkaataa itti teknooloojiyaa oomishtu, addaataa siyaasaa addunyaa ittiin waliin deemuu dandeettu diin kana keessa fuul iska fuul jira. Yoo ammoo ani siyaasatti maaltu na naqe, ani diiniin qofa maalii jette, ليس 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 لك, wanni kun sii ta'uu hin danda'amu addunyaa irratti. Na amma yeroo hedduu waa hedduu argaa. Waan kana ammoo hallaluun, nama qeeqoo osoo hin ta'in nama hallaluun, Abu Mus'ab dirqama itti ta'a. Dirqama. Muhammad gad eenyu Umar al-Mukhtaaritti dhufanii, Liibiyaa Umar al-Mukhtaariin mujaahida san ummanni nyaatteetuma akkaataa mirga ilma namaatii falmachuu hin dandeenye. Yaa Umar al-Mukhtaar jetteen, bar Ixaaliyaan akka yayyitti nama cirtii jettee gaafatte. Ixaaliyaan maal ummanni akkana nama nyaatu, akkana nama ciru, akkana nama ajjeesu yayyima jetteen. Umar al-Mukhtaar deebii akkam deebiseef? Isin hoolaa taanaan jarri yayyii taate jedheen. Isin hoolaa taanaan, osoo isin ammoo yayyii akka jaraa taatanii, isinillee hin cirtan jechuudha. لأن الكلمة لها مفهوم ومنطوق, akkasitti isinii galuu qaba. Lammaffaa, waa'ee Awurooppaa siyaasaa isii beekuu qabdan dubbachuun dura. Awurooppaan tun xaawulaa jalatti maal dalaydi? Xaawulaa gubbatti maal dalaydi? Xaawulaa gubbaa kana qofa laaltee hawaasatti gadi baanaan, hawaasallee qiletti naqxee ofillee qilee seenta. ماذا؟ عن قضية فلسطين, قضية فلسطين irraa dubbanna. Du'aayin teenna Awurooppaa walitti kaaftee sirrii sirrii miti. No, kun dogongora diini. Dogongora diini. Jechi akkanaa kun لا يمكن. Maaliif jette Abuu Musaab jedhe? Maaliif jette Abuu Musaab, jecha akkanaa ati hin hallala, dubbii tana hallalu malee لا يمكن. Yoo hallalee daliilaan isinii fide, akkasitti mataa gadi sisseena. Nuti ummata du'aayiitii fi abaarsaa miti jechuu duraan isinii ibsee ture. Ummata du'aayii fi abaarsaa akka hin ta'in duraan isinii ibsee ture an. Li'anna Abuu Mus'ab yuhalliluhaa wa yuraqqiquhaa wa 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 jayyidan isinii haa galu. Li'anni Oromoo aslii uqolaa udabaa waan akkanaa kana sa Oromoon hayyuun beekaa ni beeka jechuudha. Yeroo tokko caqasaa kiristaana sheekkutii waame qur'aana natti qara'aa jedheen. Sheekkutii waamee qur'aana natti qara'aa jedheen. Maali sababni isaa beektaa garama kana bokoyse namicha. Ka kiristaanaa kana garaan bokokee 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 jennaan qur'aana natti qara'aa jedheen. Itti qara'anii rabbi haa qajeelchu jedhanii itti qara'anii itti qara'anii itti qara'anii itti qara'anii bokoyni gad deebi'uu dide. Bokoyni gad deebi'uu dide namtichi dil ima jedhe. Eegasii maal jedhanii abboo dhibee rabbiin sirra kaaye rabbiin si qajeelchee jaannatul firdawsitti si haa dabarsuu jedhaniin. Si qajeelchee jaannatul firdawsitti si haa dabarsuu jedhaniin. Deemaa jedheen. Ka sammara qaraatanii garaa akkanatti na bokoke dhuufuu takkattii na keessaa baasuu dadhabdan wilii firdawsiin du'aayii naa gootanii jedhe. Wanni ati isin du'aayii asirra natti gootan dhuufuu takkattii narraa baasuu didee akkana bokokaan na kaa'u wilii firdawsiin na seensisuu barbaaddanii jedhe. Sa kalimatu sa kalimatu jechi namtichaa sanii jayyitan mafhuuma mantuuqa qaba. Awurooppaan sababni isii walitti kaatee wanni takka walitti hin kaane. Wanni takka walitti hin kaane. Limaadhaa Falasxiin dawlaa haa taatu jedhan. Badhee kana isin hima. Israa'iliin cinqaa kana keessaa baasuuf. Taataa xaawulatti dalagama. Xayyib. Yoo Awurooppaa walitti qaate. Raashiyaa fi Okiraaniyaa warri kutte hin beektanii. Okiraaniyaa fi Raashiyaa warri kutte. Awurooppaan caqasi. Akkana isinii gala. Akkana yoo isinii hin isinii hin galu. Jimii kana. Awurooppaan Raashiyaan wayita Okiraaniyaa kutte. Iktisaada qabeenya wajjaan kutanii Raashiyaa wajjin. Bitiroola Raashiyaa ofirraa kutanii waan meeqa maali ambuu anaabiiba bitiroola gara Awurooppaa saddaru ka Raashiyaa kulli ofirraa kutanii uquubaa yookiin maali qabeenyi isii akka sochoone akka addunyatti marsanii haga Okiraaniyaa irraa lola dhaabdutti tijaaraan kee akka dhukuttaa'u sunduuqu nagdi dawli irraa birrii akka liqeeffanne godhanii gabaa tijaaraa aalamaa kulli Ameerikaan uquubaa itti buuftee dhooggitee Raashiyaa waggaa meeqaaf haga ammaa lolli sun bal'ate Okiraaniyaa irratti deeme amma Poolaandaa seenuuf kunoo xaayiraa F kamsa Hoolaand meeshaa isiin huduuda Raashiyaa irratti ergite ergitan jechuudha. Sila Awurooppaa walitti kaa'attu du'aayitee nattu Awurooppaatti kaase yeroo jennu kana nu hal Israa'il irraa nyaata kutte Awurooppaa hay safiira Israa'ilii of keessaa ariite Awurooppaa hal qabeenya bizineza walitti tajaajilattu ofirraa dhooggite Awurooppaa homa Israa'ilitti sharikaa meeshaa waraanaa ka gurgurtu ofirraa kutte Awurooppaa maa fi shay. Bas nuti akka sum'aan isii hin banne jechaaf wanni isii hin banne jechaaf waan kana dhaabde haa dhaabnu wanna kana maddii dhaabattan nuun jedhanii taahata xaawulatti ammoo kursii jalatti dalagaan jaraa Awurooppaatii fi Ameerikaa wallaahi billaahi waan islaama hammeessu. Islaamni gowwaa miti hin dagamu. Faransaan akkana jette Ingiliz akkana kana bira dabruu qabdan. Jarri aadaa kenna. Akkaataa nu itti dammaramnu, akkaataa itti nu dhabamnu, akkaataa itti kararraa gurruu irratti dalagan jechuudha. Kana amma siyaasaan kun akka isinii galuuf jedha. Tiraamp gaaf dur Falasxiin irraa lola haa dhaabnu jedha. Falasxiin irraa lolli dhaabate sharxii kiyyaan Hamaas waraana meeshaa hiikkattee maalii hiikkattee. Namoonni maal jedha beektanii amma? Namoonni maal jedha beektanii? Abbo Haamaas harka kennitee sharxii Ameerikaatiin awwaattee. Kun yoo siyaasaa siin galin akkam sin godha Oromoo tiyya garii keessan. Taata xaawulatti haasoyni tiraa gubbatti haasa'ee miti xaawulaa gubbatti. Jijjitan ani hin beeku. Waan arguu teettan kaa jechuu. Israa'el dawlaa uzmaadha sharqal awsaxiin keessatti dawlaa guddoodha mootummaa guddoodha. Iraan, Turkiyaa, Israa'el dawlaa guddoo. Uummata Haamaas xiqqishuu kanaan wal loltee waggaa lamaaf fa'i dadhabdee keessaa baate jechuun jaraa du'a. Jaraa du'a. Maal haa dalagnu xaawulaa gubbatti, maal haa dalagnu xaawulaa jalatti. Abuu Mus'ab xaawulaa jalallee jira, xaawulaa gubballee jira. Limadaa Veeyitinaam wayita lolu, Veeyitinaam Ameerikaa wayita lolu, Veeyitinaamonni jechuudha. Wanni xaawulaa gubbatti dalagamee fi wanni xaawulaa jalatti dalagame garagara. Yoo waan xaawulaa kana jalaan beekin xaawulaa gubbatti baatee ammoo waan hallalin.